daawwattoota keenyaftii fi dhaggeeffattoota keenya gabaasa addaa tokko qabannee dhiyaanirra. Pirezidaantiin Oromiyaa Lammaa Magarsaa hagayya 28 bara 2017 abbootii gadaa Oromoo wajjin walgahii Bishooftuutti adeemsisee ture. Walgahii kanarratti gaafileen adda addaa abbootii gadaatiinis ka'ee ture. Lammaa Magarsaas deebii deebiseera. Gaaffilee marii kanarratti ka'an keessaa waa'ee weerara daangaa Oromiyaa akkasumas waa'ee hidhamtoota Oromoo dhumarratti dhimmi Irreechaas ka'ee ture. Egaa waan kana sadan tartiibaan dabaree dabareedhaan isin dhiyeessina. Jalqabarratti waa'ee daangaa kan gaafatan keessaa tokko abbaa gadaa Harargee Bahaatii dhufanii kan Odaa Bultumii. Isaanis waa'ee daangaa yeroo kaasanii lafti referendamiin irratti adeemsifame lafa Oromooti ture. Lafa gaafa sanaa referendamiidhaan Oromoof kabajame keerratti har'as Oromoon miidhamaa jira jedhan uummanni keenyaa. Miidhamaa jira lafa isaarratti jedhan. Akkasumas abbaan gadaa Harargee Bahaa naannoo keenyaa fi naannoo Baalee Araddaalee waabee gamatti waldaangessan keessatti kan yeroon referendamiin gara Somaaliitti yeroo referendamii sana gara Somaaliitti hafan amma immoo Oromiyaa wajjin malee gonkumaa Somaalee wajjin jiraachuu hin feenu jedhan. Ni dubbatan abbaan gadaa Odaa Bultum kan Harargee Bahaa. Egaa gaaffii isaaniitii fi yaada isaanii kunooti. Naannoonni Harar Bahaa akkuma beekamutti daangeffanni isaa naannoo lafa Somaaleetiin daangaadhaan wal qabatee guutuu fi guutuu jiru waan ta'eef cinaaqsan keessaa gara araddaa shanii. Araddaa 10 keessatti immaas gandoonni 20. Karaa gursumiinis gara araddoota shanii yogguu ilaallu ammaan tana bifa biraatiin lafti referendamiidhaan uummanni sagalee baasee murteeffate arraan tana waliigaltee tana boodaan akka waan isaanii kennamtee fakkeessuudhaan dhiibbaan adda addaa deemaa jira. Uummanni bal'aan kana didee. Nuti yoo duune qabrii keessatti Somaaloyna malee daangaan keenya gonkumaa hin tuqamu kaju'uun dhibeen adda addaa jirti. Yeruma daangeffamuu referendamiin deemu kanaa lafa Oromoo irratti ka deeme ta'uu isaatii fi lafti bal'aan sabni kun obsaan dura deemaa ture lafuma Oromoo irratti ta'ee laftummaan Oromoo sun bakka har'aan tana referendamiidhaan kabajame kuni. Bifa addaatiin miidhaa jiraachuu kanarratti uummanninis rakkoo adda addaa geeffamuu kana jirtutti balaa leeffachuudhaaf rakkoo adda addaa irra bu'ee jira. Kanarratti ibsii yoo nuu laatame jechuun barbaade. Kanaan alattis mirgi ilma namaa jiraachuudhaaf kennaa waaqaati. Naannoo sanii fi naannoo Baalee Araddaalee waabeen gama wal daangessinu keessatti warra yeroo referendamii san gara sanitti hafan kaarraan tana qabritti malee nuti Somaalee wajji gonkumaa hin jiraannu ju'uu jira. Gama keenyaan gara araddaa 55 har'a buluu didanii rakkoo guddaa keessa ka jiranii mirgi ilma namaa eegamuu irratti maal fakkaataa kan akkanaa kunoo maal ta'uu qaba? Kanarrattis kabajamoo pirezidaantiin keenya ibsa akka nuu laataniin barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa jeetiin jecha koo xumura. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenyaa waa'ee daangaa ilaalchisee gaaffii kan biraa kan kaasanii miseensa Odaa Roobaa kan Baaleetti argamu jechuunis abbaa gadaa Odaa Roobaati dhiifama. Obbo Lammaa Magarsaatiif gaaffin isaan kaasanii obbo Lammaa Magarsaa hojiitti hiikuu malee wanti hedduu dubbatameera. Waan mimmi'aanii fi waan madaa Oromoo xuxuqan hedduutu ka'ee hojiitti ni kamne malee jedhan. Daangaan keenya weeraramtee qe'een keenya saamamtee jirti jedhan. Itti aansuudhaanis bulchiinsi gaariin Baalee keessa hin jiru jedhanii dubbatan.
Lafti keenya saamame namni keenya qeerra buqqa'ee beela'ee jira. Waraanni leenji'ee lafa keenya nurraa fudhateera nu weeraree jira jedhan. Karaan hin jiru bishaan hin qabnu rakkina hedduu qabnaa jedhan abbaan gadaa odaa aroobaa kan baale. Lafti keenya naannoo Somaaliyeetiif kenname barri 2009 bara gaddaati bara command posting lafa keenya Somaaliyeef kenne jedhan. Dhumarrattis daangaan Oromoo iddoo hundaan weeraramee jira jedhan. Mee isaan irraa haa dhageenyu kanafe. Hojitti hiikuun yoo rakkoo ta'e malee wanni silaa jedhamu qabu tokkollee ni naaf. Kanarratti nuhi ani miseensa odaa roobaati. Abbootii gadaa odaa roobarraa nama tokkooti. Bara dabre walgayii bishooftuu irratti maanguddoo fi abbootii gadaa waliin qabdee keessatti xalaa barreessine. Dhufii laalii baalee kana dhufii laalii jennee waraqaa isin kennannee turre. Garuu haga arqaa baalee dhuftee nu laaluun hin argamu. Oromiyaa bulchaa ati jirtu keessa nu baalee jirraahii waan jedhu gaafachuu barbaada. Maaliif daangaan teenna saamamtee qa'ee teennatti duunee ajjeefamaa jirra? Biyya namaa osoo hin dhaqin biyya teenna irratti. Waraana gartee leenji'ee daangaan teenna sarbamaa jirti saamamaa jirti. Illisaa laga jedhan kan uummanni Oromoo bara dheeraaf itti jiraachaa bahe aanaa sawwayinaa keessa laga jiru kan namni 10 irratti wareegite Somaaleen yeroo ammaa gara Somaalee kennamu hidaa obbo Lamman nu mallatteesse jettee Somaaleen ololaan taane maqa balleessa isin irratti oofaa jirti. Lafti amma saamamtee harkaa qabamtu aanaa sawwayinaa keessa qillisaa hara gurraa burqaa dharroo. Burqaa dharroo san maal jettise tan Somaaleen nu burqaa dharroo kennaa jenna. Isiin ammoo burqaa calal kennaa jetti. Calal mee waraqaa san barreeffadhu mee dubbisan. Burqaa calal kennaa jetti. Burqama san maqaa itti jijjiirtee laguma gara kaan kenna jettu san maqaa jijjiirtee akkas godhaa jirti. Inni kun rakkoo furmaata guddaa barbaadu. Eeganaa ammoo gammoojjii Oromiyaa, Baalee, Harargee, eeganaa ammoo Boorana, Caamni dhihoo nu maal jenna seena? Barri 2009 nu Oromoodhaaf nu keessattuu gammoojjii Baaleetiif bara gaddaati jiru. Bara rabbiin Oromoo caama itti gadhiisee horii isiin harkaa qabdu harkaa fi bara kumaandi boostiin lafa teenna Somaaliyeef kennite jenna. Eeganaa ammoo bara mootummaan takkiittiin hawaasa lamii bulchitu tokko qawwee itti kennitee abbaan qayyee ofirraa oofa jedhe mana isaa keessatti qawwee tokkichi itti deemuun irraa fudhatamu arginee jira. Arginu miidhamnee jira baay'ee waan garaa nama nyaata. Kanaafuu. Daangaan Oromiyaa bakka hundaanuu weeraramaa jiru. Yoo dhageenyu wallo keessa warri jiru kamisee warra Affaar nuti duulaa jira jedha. Yoo gamanaan dhageenyu Gujii Amaaroo jedhanii gosti takka itti duultee wallolaa jira jedha. Wallagga Baniishaangultu jira achirraa itti duultee onni godhaa jira. Maal rakkoo maal daangaa Oromoo tun halkan tokko itti hafuura dhabde? Waan hunda uummanni Oromoo itti obsee jira. Sababaa kanaaf rakkoon uummata Oromoo hiikkatuu qabdi. Kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya egaa gaaffii daangaa ilaalchise abbootiin gadaa lama kaasanii fi obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantiin Oromiyaa deebisanii turani. Otoo gara deebii isaaniitti hin darbin dura obbo Lammaa Magarsaa dhimmi daangaa dhukkuba guddaa akka ta'e dubbatanii abbo Lammaa Magarsaa dursee kan hin hojjedhu lubbuu namaa baraarsudha. Lubbuu uummata daangaarra jiru baraarsineerra kan jedhu kaasan. Kanaaf immoo uummanni keenya Baalee, Harargee, Gujii fi kan biraa ragaa ta'uu danda'a jedhan.
Rakkoon daangaa akka haala rifarandamiitiin adeemsifameen hiikama. Kan rifarandamiin irratti gaggeeffamne immoo bulchitoota wajjin haasa'uudhaan bulchitoota Somaalee jechuudha wajjin kan hiikkatu ta'a jedhan. Uummata cinaaqsan muka jala teessifne afaan barsiifnes jedhan obbo Lammaa Magarsaa. Obbo Lammaa Magarsaa itti fufuudhaan uummata keenyaaf jennee nagaa buusaa jirra. Liyyuu poolisiin akkana godhee sana godhee kan jedhu sobaa kijibas jedhan. Namni lafa Oromiyaa dabarsee kenne yookiin gurgurates hin jiru jedhan obbo Lammaa Magarsaa. Uummanni qeerraa buqqa'ee qe'ettis deebi'eera jedhan. Kana malees karaa adda addaatiin waraanni daangaa irratti ta'es akka hin jirre kan dubbatan obbo Lammaa Magarsaa. Kana malees egaa daawwattoota keenya rakkoon Gujii fi Amaaroo gidduutti dhalate rakkoo namoota lama gidduutti uumame malee rakkoo daangaa irratti uumame miti jedhan obbo Lammaa Magarsaa. Egaa akkumaan jedhee karaa adda addaatiin waraanni daangaa irratti ta'ee hin jiru jedhanii obbo Lammaa Magarsaa kan obbo Lammaa Magarsaa dubbatanitti itti dhiyaadha. Waa'ee daangaa walii wal qabsiistanii kan isin kaastan kan Baalees, kan Harariis, Harar fi bakka adda addaa jiru kaastan waan tokko akka abbootii gadaatti, akka abbootii gadaatti, akka hooggantoota mootummaattis waanan isinitti himuu barbaadu. Waan jedhamu tokko nus duukaa daballee jenne yoo ta'e, waan abbaan barbaades dubbatu nus isuma daballee dubbanne yoo ta'e rakkoodha. Akka nama mootummaa hoogganuutti waan tokko yoo dubbatamu eessaa ka'e, eessaa dhufe, maali dubbiin kun dhugaaf sobummaa isaa adda baafachuun barbaachisaadha. Yoo kana ta'uu baate abbaa gadaa ta'uu hin dandeessan isinitti hima. Maali garaagarummaan keessan? Kanuma bakka adda addaa dhaabbatee odeessu waliin garaagarummaan keenya eessa? Waan namni odeessu hundimmoo soba jechuudhaaf miti. Garuu waan tokko dhimma tokko dhugummaasaa haqummaasaa bira gaalii irra dhaabbatanii adda baafachuun baay'ee gaarii barbaachisaa. Maal jechuu barbaadeen ani waa'ee daangaa akka abbaan barbaade har'a lafaa ka'ee ittiin nagadachuu barbaadu miti. Nuuf dhimmi daangaa dhukkuba guddaa gaangiriinii guddaa ta'eeti kan wajjiniin ture. Akka nama irratti hojjetuuf immoo hammam ba'aa ulfaataa rakkisaa akka ta'e abbaa beekuutiif abbaa arge sana beeka. Ta'anii haasa'uun nama dhibu ta'a. Waa'ee daangaa duuba deebi'ee kaasuu hin bitani seenaasaa. Barana maal hojjenneetu, maal saamamne, maal arganneetu, maal dhabne? Akka jaarsaatti, akka manguddootti, akka abbootii gadaatti yoo kana xinnoo qalbii ilaaluu dadhabne rakkisaa ta'a waan ta'eef. Waggaa 10 guutuu 10 miti, waggaa 10 meeqa guutuu dhimma daangaa irratti warri Harargeetti dhuftan immoo beektu? Nama meeqa kan dhume daangaa irratti? Nama meeqa kan dhume? Lakkaa yoo farkaa namni qabu jira. Waggaa 2-3 har'a nama meeqa kan dhumaa ture daangaa irratti? Waggaa 4 har'aa 5 har'aa nama meeqa kan dhumaa ture? Dhiisaa iddoo kan Harargee irratti meeqa kan dhume? Waanuma godhuu dhabe miti bar uummanni Harargee abbo lubbuu dhumaan nu baasa yoo ta'u baate iddoo biraa nu qubachiisaadha miti kan jedhaa ture. Kana kan ture, dhugaan ture, haqni ture. An akka nama itti gaafatama mootummaa qabuutti, akka nama uummata kana dura bu'ee bushuutti dura dursoo kanan ilaaluu qabu lubbuu namaa hambisuudha. Dura lubbuu namaa hambisuudha. Yoon hojjedhe, yoo humni koo naa qaqqabee hiikuu danda'e dura lubbuu namaa baraaruu danda'uudha. Hojii kana jalqabnee dhiisaa warri dhageessan iddoo biraadhaa dhuftan warri Harargee dubbadhaa warri Booranaa lubbuu namaa baraarree irra moom baraarree nuti baran. Erga dhimma daangaa jalqabne hojii mootummaa kan biraan hojjenne nu uummanni daangaa irratti too du'uu duwwaa miti qeessaadha bahee etuu godaanuu Finfinnee keessa teenye hojii nuti hojjennu hin jiru. Hojjenne immoo lubbuu namaa baraarreera tokko bu'aan argame.
lubbu nama bararreera ummata daangarra jiru maaloon kenya saamamaa jira akkasta ajira jedhame akkasitti furdifame yoo deeffamu nama hojjetuufis nama dhugaa lafa sanarra jiruufis namatti dhagaama waan ta'e dhugaa adda baafachuun sadarkaa isaadhaan wanti komatamu hin jiru jedhee miti hanqinni jiru hin jiru jedhee miti dubbii sadarkaa isaadhaan ilaaluun baay'ee barbaachisaa akka nama buleetti akka nama turetti akka nama gorora liqimseetti sadarkaa isaadhaan ilaaluun gaariidha malee farduma guluuf wajjiniin yoo guluufne nu fudhate hallayyaas nu galuu danda'a waan ta'e lubbu namaa baraarreera daangaa irratti waan namni kamiyyuu haaluu hin danda'e kanaaf ummanni Harargee ummanni Booranaa Gujiin baalee ragaa ba'uu danda'a. Inni lammaffaa waa'ee daangaa haa hiiknuudha kan jenne waa'ee daangaa tokko nagaa sana fiduudha lammaffaa waan daangaa seeraan sirnaan adda haa baasnu jenne wanti dhoksaadhaan hojjetame hin jiru kana keessatti maali dura wanti rafarandamiidhaan murtaa'e rafarandamiidhaan gara murtaa'etti sagaleen uummata haa kabajamuudha wanti walii gale wanti rafarandamiidhaan murtaa'e hojiirra ooluu dhabeetti rakkoon garaagaraa dhufaa ture waan ta'eef hundi keenya walii gallee kan falmine duwwaa otoo hin ta'in dhumarrattis kan walii galle bakka sagaleen uummataa lafa sagaleen uummataa irratti kennametti sagaleen uummataa haa kabajamu tokko lammaffaa lafa hundarratti miti sagaleen kan kenname lafti rafarandamiin irratti hin gaggeeffamiin jira isa maal goone hoggantoonni mootummaa walitti dhufneetu lafa kana ati fudhu lafa kana naa kenni hin jenne akkasittis hin daangeffamu lafti kan daangeffamu nama lafa beekuun nama malkaa beekuun nama seenaa lafa sanaa beekuun malee namni tokko har'aa hoggansa mootummaatti dhufee lafa daangessuu hin danda'u maal goone bakka rafarandamiin hin gaggeeffamnetti jaarsolii biyyaaf fille somaaliirraas oromoorraas jaarsoliin biyyaa filamanii warri lafa beeku malkaa beeku jedhamanii itti amanaman filamanii waliin ta'anii seenaadhaanis amma haala qabatama lafarra jiruunis lafti kun yoo akkas ta'etu gaarii ta'aa jedhanii kan isaan walii galanii walii galuu duwwaa otoo hin ta'in qaboo yaa'ii qabatanii jaarsoliin biyyaa somaalee fi oromoo mallatteessanii walii mallatteessanii akka jaarsa biyyaatti yoo lafti kun akkas ta'etu gaariidha biyyaafis oromoofis somaaleefis jedhanii qaboo yaa isaan mallatteessan jaarsolii sana bira darbee hoo bulchaan gandaa jira inni immoo keessatti hirmaate akka hojjetu bulchoonni gandaa bulchoonni aanaa jiru lafa sana kan bushaa jiran keessatti hirmaatanii kan hojjeta isaanis qaboo yaa'ii qabatanii kan isaan walii galan karaa adda addaa kana kanaan gajjallaadhaa ka'ee kan dhoofu irratti hundoofnee walii mallatteessine kun eessatti bakka rafarandamiin hin gaggeeffaminitti bakka sagaleen uummataa irratti kennametti sagalumti uummataa kan murteesse sun hojiirra akka oolutti kana wanti icciitiidhaan dhoksaadhaan abbaan barbaade lafa gurguruu namarraa humnaan fudhachuu namaaf kennuu hin danda'u oduu mandara keessaa abaluu lafa gurguree abaluu lafa bitate uummata akkamitti gurgurata namni uummata gurguruu dandeenya jabana kana keessa nuti kan laffaane kan hojjenne lubbuu uummata keenyaa baraaruu mirga uummata keenyaa kabachiisuudhaaf kanaan hojjenne kanarratti walii galle mootummaan naannoo Somaalee mootummaan naannoo Oromiyaa lafti achi deemee jedhamee odeeffamu kun tokko lamaan haala koof nurra dhaabbanne waan nuti hin beekne hin jiru aanis yoo mallatte astaa'ee hin mallatteessine nan beeka tokko lamaan lafa kana durris rafarandamii warra irratti gaggeesse keessaa tokko ana qooda nan qaba nan beeka daangaa lafa Oromiyaa hundasaa nan beeka cinaaksan lafa kenne kan jedhamu ana amma hin beeku eenyumaa baadaa elemuu kan jedhamu eessa kan ture warri Harargee dubbadha pokkeetti godhuudhaaf miti cinaaksaniin kan wannoota amaa ture Oromiyaa irraa kutuudhaaf cinaaksan kan jedhamu cinaaksan akkamitti akka Oromiyaatti dhufte hin beektu warri beektan cinaaksanumti kan jedhamu mataansaa
ummata afaan wallaa limiti afaan muka jala keenya kan barsiisne ummanni cinaaksan ummata afaan hin beekne cinaaksanumti mataansa akkatti dhufe oromiyaatti cinaaksan aanaa guutuun oromiyaatti dhufu hin kaasnu seenaa sana erga cinaaksan oromiyaatti dhufe cinaaksan kana pookkeettii godhuudhaaf waan biraatu hojjetame lafti baadhee elemoo maaloo jedhaman kun bulchiinsi haaraan uumameetu warra biraa harka ture. Iddoon kun lafa xixinnaa haa fakkaatan gandoota xixinnaa haa fakkaatan malee guutummaaf guutuutti warra cinaaksanii dhabamsiisan warra kana oromiyaatti kan dhufe bara baadhee elemoo fa'a warra cinaaksan guutuu pookkeettii godhuudhaaf deeman turantu eessaati lafti darbee kan kennameefi. Dhiisaa warri Harargee waan isin beektanan isinitti ma deebise Ibroo Muusaa kan jedhamu aanaa tokko guutuu lafa ta'u Salaamaa kan jedhamu lafa aanaa tokko guutuu ta'u Ibroo Muusaaf Salaamaan eessa ture hangarraatti nu harka ture aanaa tokko guutuu kan ta'u aanaa tokko guutuu kan ta'u otoo hin ta'in baha Harargee keessatti lafti irra qotatanii irra jiraachuu danda'an lafti maal fakkaatu. Kana miti kan deebisne nuti kami kan nuti laanne kan nuti gurguranne nu harka turee jira Ibroo Muusaa fi Salaamaa nama irratti kan isaanis ballakka'aman baay'eedha. Kanas deebisne referendamii kanaan deemuun keenya hin nu harkaa fudhate osoo hin ta'in Oromiyaatti kan deebise baay'ee qumbiin beektu miti qumbii kan finne meeqa dhufes lafa nu harkaan turre miti kan deebi'e miinotti. Maaliif dhokata kun lafa gurgurattanii maaloo gootanii abaluu mallatteessa lafa gurgurate kan jedhu waan lafarra jirree waan mul'atamuu hin dandeenye minaama miti kun lafarra jira namni dhaqee lafarratti arguu kan danda'u iddoo muraasa irratti rakkoon jira maa inni amma gabaan achitti nagadamaa jiru naannoo daangaatti nagadamu waan baay'eedha namni kana keessaa akka qabu baay'eedha. Kana isinitti ni moonera qalbiin keessan hin beeka manguddoonni Harargee nama baay'eetu harka keessaa qaba waraanni kun akka inni dhaabbatu warri hin barbaanne Harargee keessa bara kontiroobaandii miliyoonera nama taasisu jimaa duwwaa miti elektirooniksii maal daldalli meeshaa waraanaa waan baay'eetu jira siyaasa baay'ee jira daangaa kanarra. Loon wal harkaa fudhatanii wal harkaa saamanii guyyaa tokkotti abbaa qabeenyaa ta'uun baay'ee jira siyaasa baay'eedha kan jiru kun akka dhaabbatu kan hin barbaanne warri hin barbaanne immoo jiru tokko inni lammaffaa gaafa walii galtee kana walii mallatteessine walii galu lafarratti wal harkaa fuudhaaf bulchiinsa wal harkaa fuudhuudhaaf gaafa jennu. Wal harkaa nagaa walii kennuudhaaf rakkoo ture asiifachi wal qabu ture girigirriin tureera cinaaksan irrattis girigirriin tureera maaliif gandoonni gara cinaaksanitti dhufan kun dabarsaa nuu kennaa gaafa jedhamu kennuudhaaf gaafa mallattaa rakkoon hin jiru gaafa immoo qabatamaan lafarratti bulchiinsi dhufu immoo rakkoon dhalate waan walii galle waan walii mallatteessine immoo hojiirra ooshuun dirqama keenya kun dhalatee jira. Kun dhalates wanti dhalate immoo rakkoon gahe balaan uumame hin jiru hin dhaabbanne waan walii galle sana hojiirra ooshina guyyaa tokkorraa hin dhaabbanne nuti ammas gamaaf gamana waan odeeffameef waan haasa'ameef hin dhaabbanne iddoo muraasa irratti rakkoon uumamee jira nama keenya biratti kalees maal jenne nu referendamiin hojiirraa ooludha referendamiin hojiirraa oolu maaliif jenne akka baay'ee nu fayyadu waan beeknuuf. Akka baay'ee nu fayyadu waan beeknuuf hojiirraa oolu inni ooshin referendamiin hojiirraa oolu yoo jennu waa hundi nuuf ta'a miti waan lamatu ta'e tokko warri kanaan dura gara Somaaliitti filatan waggaa 10 dura har'a immoo Oromiyaatti deebina jedhan ta'uu hin danda'u kun har'as Oromiyaatti haa deebinu jedhan har'a garuu kaleessa referendamiidhaan achi filatanii jiru. Maaliif seerri irratti walii galle jira referendamiin hojiirraa ooludha kan jedhe lafti muraasti xiqqaa taate iddoo 1-2 na yaadan Oromiyaatti haa deebinu har'a amma referendamii biraa gaggeessinaa
referendum ibra gaggesudaf mirga kasi qabna yo wali galte sana digne male wali galte gutu sana yo digne mo midamna koromiat ka wali galle referendum icho jirha olu dawante harar ragahame oromiat tinde bi gafachun sani sirrimi te yedemite namni gafa dubbin isagalet mali isagalet garabulu barbade ti gafachu mirga sati harraf garu kanuti wali galle hojirra oshnu jenne kanat tok lamma fa wa wali galle kessa fakkenya vlafti tokotok somale kan filat referendum ida garu tesumni lafasammo hadu oromia kessa kanjuru kallati dan motumannanno somale bulchu kan indende jijijiru warakasi ufitti fudanne jira pocket kan tan pocket motumannanno somale filatani jiru garummo kuta gatta misajedamu iti kawalitti dufumi iti oromia kessa wanjiranif somale filatani ofino bulchu garu ittiwama minisani motumannanno oromia da fakkenya fkarana galle warri gujida duftani mbektu anakasta eru jira oromia kessa sanakasta eru jira fakkenya f qore kan jedamtu qoren oromia filatte qoren oromia filatte garu mo kan ishen jirtu oromia wajini walitti damiti qore as dabartani bombas fayti jir maltu jir hamma we babile jalagautti ufi hamma danga babile ti kan jiru somalia kan bulcha jiru amma hi tanne qillen sarran bulchina mo akkamitti bulchina lafa poketi ta angana oromia kesa jiran gara oromia takabulan warra wali galle kesa poketi ta ani kallati dan dufu karin dande warra jiran bulchin samata sani mo qabatani fakkenya warri gara oromia ti dufan somale filatan gandaratti sato mali sato bulchin samata sani qab ittiwama minisani garu motumananno oromia bulchin samata sani qab kan oromias kesu mananno qore tan kasta eru jir kana achitti tok la referendum ida murtae tok dabarse motumma somali da oromian kan kenen jur imbe wanti ta hambra yojrate ma sof nurat wan du emiti kun etu anille mallatte se sagale ummata di gundande kun hera motumma tu ka hera motummatin sagale tikenne jira umman enyu tu jiddala di gundanda kan kana wanti da ngarat ta ejru wanti hojjeta me kan ummata kanaf jenne nagabus ne jirra asifachi walqaqqabun hajratu yumale akakalesat guya adi walittibe walittu kasi ajjesun injiru garu walkesa fifigun idon amajere kanat injira isas karadu makarasatin akuma bifa bifasat tasgabesine hojjecha jirra namni harkarrafudate runjiru liyu policin itibe ummata kenya kas goda jirra sobade kunis wannu timbeg nanjiru akasitti caljenne gurradi uccenne kan kenye ilaala jirru miti garu hammadu binkum bulchin sikun ijaramut gamaf gamana walqabun injiru jenne fudachun dande warri amala warin hojjennu kunimmo enyu fakate imbegtu sammo barre akuma amala namatti walin hojjechun dirqaba kani ani kana kasu kani harargee duwa tonte in boranarrattis balirrattis kana kante kana namni dabarse lafa oromia enyuf gurgure enyuf kenenjiru serrettino jende kan kana ala wanto jeta mi chitidan tokonjiru baleda es raitu baraitun warramo wannote miti bar ummata ijarame akatti of bush akatti of ra wojetachu warrabe kuda kasitti caljenne wararaayituudan abban barbaade achimuri har raayisatti gala warjedu dando miti ummata kasis miti ummannisu ummata goota ijarame akatti ofkabachi sumbe sanaduwa tuntein motumana na oromia sachit ummata meka kambuke bayen turre umman ummata buke ekete debisni ihokan iddo buke ke buke sanarra qama biradan qabata misana enyu fullanne ke irra buke sanatta kan debiu kan te balenis nege libanis kanani be ke te debisni male ummanni ke irra buke achi takafuntan ke sa duritti debi gargar sargachu qabu
hin dararamne miti ummanni qeerra buqqee dararameera rakkateera. Sana bira darbee inumaayyuu daangaa walii wal qabatee immoo hamma kana karaa Baalee fi karaa kaan Harargee bira darbee wanno guddaan hin turre, wal falmii guddaan gidduuyyuu hin turre. Hin beekama daangaan. Gammoojjii Baalee keessa raayituus haa ta'u, sallahaa dirra kan jiru, kan kaansaaniis hin beekama. As bidiree madda mataasaa. Madda qabachuuf hin turre giddugala madda ardaajilaa isin jettan ardaajilaa giddugala aadaa nuti irratti ijaaraa jirru qabachuudha kan ture bara. Madda burqaa keenya jennee lafoonni madda qabachuudhaaf kan ture hin taane akka inni hin taane goonee jirra. Daangaan keenya hin beekamu karaa madda walaabuu qarsaa duulaadha kan Somaaliin keessa jiru sanaa ol kan jiru Oromoodha hin beekamu kana kan ta'e. Akkaataan garuu itti hojjetame kanadha. Amma karaa Wallaggaas waraana banamaa jira, karaa Kibbaas waraana banamaa jira, asiinis waraana tu lafa oro hin jiru waan akkasii. Nama gurguddaadha nuti. Nama gurguddaa karaa Wallaggaa waraanni banameeru hin jiru. Nutu dhaqe lafa daangeessa. Hamma waraanni nutti banamutti hin eegnu jenneeti. Karaa Wallaggaas, karaa Iluu Baaboris, Gambeela waliin, Benishaangul waliin. Hojjetaadha kan jiru namni rasaasa walitti dhugaas hin jiru isinitti hin hima. Gujii maali kan ta'e jaarsoliin gujii dubbadha. Waldhabdee nama lamaan gidduutti ka'e daangaan turre dubbiin lafa barbaaduun hin jiru jechuuf miti. Namni lafa hin barbaanne hin jiru. Dubbiin isaan turre nama lama gidduutti rakkoo dhalate Amaaroo fi Gujii gidduutti rakkoo dhalateera. Sababa namni lama waldhabeen. Sanaanuummoo. Eenyutu nu waraane bara nama keenya miti kan dhaqee miidhaa geessise kan miidhaa geessise eenyu hin beektu warri Gujii eenyu irratti miidhaan kan qaqqabe sanas battalumatti irra geenyee guyyaa lama sadii hin caalle keessatti karaa qabsiisnee hiiknee jirra. Daangaan achi hin jiru akkitti kabajamuu danda'u waliin mari'annee keenya irra kallattii abbootiin gadaas hin beektu kanadha dhugaan jiru haqni jiru kana. Gaafii taanu kan dhiyeessanii abbaa gadaa Tuulamaa akkasumas immoo bakka bu'aa gumii abbootii gadaa Oromoo kan ta'an obbo Bayyanaa Sanbatooti. Isaanis akkas jechuudhaan pirezidaanti Lammaa Magarsaadhaaf gaafii dhiyeessanii maanguddoonni waggaa 80 hin hidhamu kun maaliif ta'a kan jedhudha. Oromoon qofti maaliif hidhamaa? Manni hidhaa biraas immoo ijaaramaa jira. Abbootiin keenya ni hidhamanii nutis hidhamuu qabnaa kan jedhu gaaffii kaasan. Amma yeroo ammaa kana hidhamtoonni manguddoonni baay'eedhaan hidhamaa jiru. Manguddoonni hidhaa keessa jirtu jira. Ani waggaa 80 kaan. Kun immoo cubbunaan masa karuu jira. Ragaan bahuu jira. Kabajamuun pirezidaantii keenya mana sirreessaa kana ammam itti deeman manguddoota guguddoota ani waggaa 80 jechuun maaltu hafe waaqata irraan ta'e malee siyaasa jedhanii manguddoota keenya dararaa jira namni biraa hojjetamaa jira ani dhamus Oromoo maabichaa ta'a maali mana bahiidhaan guute numa an biraatti ijaaramaa jira jedhan kara biraa itti hin beeku bichaa malee kana. Kanaafuu kuni dhugaan jedhanii baay'ee nama jibbisiisas baay'ee nama gaddas abboonni keenya. Hidhamaat bahe har'a moo nuyi hidhamna akkamitti namni hin hidhamu mooti namni gocha balleessee haa hidhamu hin barata yaa ta'u malee seera malee an namni bahe hidhamee jiru jira seera malee an deemee achi keecha taa'u jira sani booda maaliif kana taa'adha amma gaafiin isin nu gaafadhaa jedhan nummoo hin gaafanna kunu amma har'a wal argine hoo kana gaafanne sirreechina biyya addaan hin qabnu akkatti hoo wajjin deemne waan gaariin jedhaanii. Gaafii hidhaa ilaalchisee pirezidaantiin Lammaa Magarsaa deebise kana fakkaata. Mana hidhaa ilaalaa maaloo namni nuyi hidhaa jirru hin jiru isinitti hin himaa inumaayyuu kan hidhaa keessa jiru baasaa jirra nama kuma meeqa baasne bara ji'a 10 keessatti 17,000 gadhiifne bara mana hidhaati 17,000 seenaa Oromiyaa keessatti miti seenaa Itoophiyaa keessatti ta'ee hin beeku of jajuun miti kun waan nuti hojjenne. Horus kan nuti hojjennu
mana hidati nama gurri falata rakko hikainin aman enyu ni kanuti basne mana hidati kesa hattu basne miti hattu ifa mangone nuti yakkama duguma yakka hojjete ifa mangone manguddota umuri insani gurguddata an mana hidati kesa jiran warakasi ifa mangone warra dukubsatani fayyu indandenye mana hidati kesa tidarara majiran warakasi ifa mangone dubartota daima wajjin jiran isheena ballesitu daimi sun mal ballesse mane dage zakala akka ilma namat guddachu da mirga qaba warakasi daf difa magoni warra etuba ani biyaf bu abu sudan da u jenne mot aman hayyota warra bekum sakaban achikeset ugurmani taur yo baketti ban biyaf bu abu sudan da u jenne taman warakasi difa magoni kuma kuda torbaul jiya kudan keset kuma kuda torbu himullatu kuna tamitti hin argamu nuttin argami kuma kuda torba suni darga kuma kuda torba kana durba lubbu kuma kuda torba tujira isa yu arganinga nuttin amahidurra faida arganna yenne ya garu wantin hal wantin oxine sera kabachi suni mo dirqama motumati namni sera yo darbe sera sananinga fata harrasta ajira borusinta yo motumman kana godu ndendotu har kamarate biyebushu ndendaw motumman har kamarate biyebushu ndendaw inni humnan namandi baje irren qaba qabeenyan qaba humnan qaba jede namandi buudaf bo sera dabsu sera capsu jiranan sera ninga fatama kum borusinaf garu karantane ibba garagaratin namni tokko yu qabame kayidam humbarba kuma to kunun fayyad motumma sin fayyad sabakana sin fayyad kanatti aman wanam makabanne kan ifam makabannes bartoko duwaf mituni baradu fusitti fufne hojjen ilalle idotti amannetti ifam angol ammas kabajamtota daawtota kenyatif daggeeffatota kenya abbaan gada bayyana sambato rechel alchisanisi gafi esanituran gafis yadas jechuda me rechel alchise me recha barana nudisa hadunus hajranus me hodu jedati yokin hoda jedati nutikenna oromon oromome halelum nama bratu nukesa sene male akka nama nama bratu nukesa sene akka walfitnu nugode male oromon walina jesu jedan obbo bayyana sambato meesanis hadagefan ambira fundura kana irrechati demna irresi kunimmo han ummata oromo hundati ani awa akka wanno meenu maatiisa abboti gada kana me irresi barana waata kaatau numaatiisa hadumnu saajiru me numa kuno teda hoda eda me wanno goda na bina ban goda hanjiru kabajamu presidenti lamma magarsam kabajamu nanno oromia kabajamu tota abboti gadaat me oromum to oromo ya halelu waluma la dusani oromon oromon halelu soba lukti bita luka mirgar o jatte hi fayiste malen ballesitu lukti mirga luka bitantuku lukti bita luka mirgantuku nama biratin nu kesa gale o faira akkan wal fitnu akka adan kenya demne kana malinni nombe kaba jamo presidenti nanno oromia tvi o ganto tanu motuma nanno oromia tanu bulchu isin gadafi nutusi biyakana bulchu umman renu agefata kana hodem bititun nu qabdi abbon kenya nu fu iste enyu raf disnan ega gafi recha elalchise presidenti nanno oromia obbo lamma magarsamo kande bisan akka kanatti ture wajjinina daggefan ayyana kamirattu ayyana sabakana tae namni gammachun bae gammachuda itikabajete debiu qaba kana ada kanu ta uqaw motummani murmami namni motumma murmo barbade yomu amuru amurmat karuddo kasitti debi enu midurati mo murmachun qaw harki motummas karantane kesa jiratana motummani sarkasa kesa bafatu
gahee mootummaa aadaa jabeessuudha, aadaa cimsuudha, aadaa ijaaruudha. Hin jira taanaan aan wal dhoksuu hin qabnu. Ifa walitti himnee karaa hin taane harki mootummaa keessa jira taanaan ifa walitti dubbanne harka keessaa baafachuu qaba. Mootummaanis karaa hin taane harkatti galfateera taanaan. Inni kaanis dhaabbadhu jedhamuutu irra jiraata. Dhaabbadhu. Maaliif? Qabeenyi kun qabeenya mootummaa duwwaa miti. Qabeenya saba Oromooti. Aadaan kun. Kan eeggachuu qabus uummata kana hundadha. Saba kana. Waan ta'eef ani tokkoffaa of balleessaa jirra, of gurraachessaa jirra. Aadaa keenya, aadaa miidhagaa akkasii murtii dabarsuu danda'u nurra jiraata. Abbootiin gadaa, jaarsi biyyaa keenya, abbootiin amantaa keenya abaaruu qabu kanarratti. Dabaaf kan dhufu lafa ayyaana kanatti shira bira qabaatee kan dhufu waa biraatti fayyadamuudhaaf kan dhufu abaarsaan walii gallee abaarree kana akka inni nurraa dhaabbatu godhuun nurra jiraata. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyatii fi daawwattoota keenyaa pirezidaantiin Oromiyaa Lammaa Magarsaa hagayya 28 bara 2017 gumii abbootii gadaa Oromoo wajjiniin magaalaa Bishooftuutti walga'iin adeemsisanii gaafiif deebiin achirratti ka'ee fi deebiin deebi'ee kana fakkaata ture. Egaa qophii biraatiin amma walitti deebinutti nagaan nu tura.